غرماتي رباتي أنا تستنى ربي أما تغاسي أكان تقول في جوال لو رابامو أما تذكرنا غير لو رابو كذا سماه ورا بتشو جري خالتي أكنا يا لا أنا سفيت وجرو خان لا سوم مرا مرا ما لا رابر كتبوا كتو ما لا رابر كنا يا أدين بافني متى سيفيل متى بان يباس تاني بس يا باسني لو رابو جرتامي نبلي دوك كم يوانا كباسا إنه أسيتين كتر كم ولي كارشيتك بالو رابو كنو رابو ده بالو رابو جر ما تريك لا كاميرا عندو بدي تيجي كذا نرى هذه سدين كارشيتك أورمون را كارشيتك كنار كتويا كذا نلقي أرجوكين جم jadi ke tanah mengaji dan tanah lain Hadi mau apa? Takkan kau bujar Hadi mau apa dia? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمال كفوني هردفتو تافي خبيم توتا خينيا وقاد دبتو لافي يكون فاني يكون قانداتي وني دبنو هفتي جرتي أكما بيكمو فيديو مجالا ما كان ديمو جرتو أغرتني جرتني إنو ماتو نتي تليفونو نما جروباتو يتو هركاك أبا بارو ماتو هركاك أبا ينيتو يادو تره إدونو نمو من تليفون هركافوري دركين بازورتي بسيسه فيديو رامرا يونا مالكا خانان بوفان نجتولان يوتيوب مسارتي أتشوانتي قولو جراني تو أكون فيديو جل كبر خان أغرتني تيجو مالي برباجي سيو أنا سر وني نجتو برباجي لقوا بتشولا في إن ديرا وما ركون كابو ليرتي تكا وني الدنيا راسه تو أكو فماده وني يسمو دن نجرتو وني تنو مدن نورا وني تك وني سر دفتو سنجرتو إن شاء الله nuti gara fuldurati bahar ni baafnami asira wani ndama chuwar bat nurati iradi badisi gurbahan duris isini wala sahiba gafani fi birra fakate ana qabusani si isini walin jirtan isinto wala sahiba wante yabi haga gurbahana basif telefonna khindala gotisi haga gurbahana basif والله لقاد بتشوفه في سجلين دماشي بايد كنا مررت أنا تنجرو إيش نوري تجرو سلان أتجرا ده أنا بربادتا أممو أمانة إسنومان بكجرو نابا سادا نابربادتا جتة إسني دامو جرتي جتشو أمو إردي Dar bikuno, bibu dar bubin dia. Agar dar koto. Yo kan ti kaisan, amana ngeke. dok kosi wampun Dok. Makanan sister populalan. Aji bisa ani kita dah. Bagat apa? Untuk kau, haluman dah. Boleh dah. Akan turun dah ber. Lai. Haluman dah ber. boleh dah nunggu lagi nunggu Satu mas. Satu bakatin. Batu naral. Agar sih semua terpekan. Tapi ada habis agar sih. Agar sih semua ni mah. Hati berjemaah tak itu. Hati berjemaah tak itu semua agar kita. ada cinta ku kan masih nak cerita mereka masih nak cerita baru makan olin pun nakam, baru kan olin pun nakam, kan nakam sih, baru makan olin terbang nakam, baru kan olin pun nakam, umpu tu kan nanti nanti, umpu kami sih, aduh, Radi bang godina ani akkuma khaleessa teessanitti dhugaa dubbachuudhaa fi waa hunda dubbachuun ni ulfaata. Si galame Nuuraddiin haqiiqaadhatti haqa jiru baasii gurbaa kana xiyyeeffannoo itti kenni akka baasu akka gadhiisu linnoo yaani isinii walitti dhiyeenya qabu waan beekuuf jechuudha. Si galame birraani biyya tanaafuu haareenni si galame asumaan waliin dhaamachuu barbaadu balloo shawu dhugaa dubbachuudhaa fi tattaaffii ati godhu jirtu waan bareeda garuu tahee baharii bakki inni jiru isinirraa fagaatee jira ati tagodhuu qabdu haadha manaa isaatii fi ilmaan isaa bira dheeytee waa takkan ta'uu ni bahaa jettee jajjabeessuu qabda. Si galeemi saniifuu asirratti as deebi'ee waliin dubbachuu barbaadu birraa fi Nuuraddiin. Dhiifama irraa ta'e Nuuraddiin ani asitti dhugaa dubbachuudhaa fi fiidiyoo jara kanaatitu miira keessa nama galcha waan ta'eef. Amma immoo osoo juutiinumaa bahara gubbaa gaara walakkaa jiru bahara keessa jechuudha. Goda kana keessaan sinaqaa
sinaquusi namni si arguu danda'u hin jiru akkaan fedhan si godha waan jaamutti jechuudha. Gurbaa kan waraanaa wajjin deemu jira malee silaa shaabiin biyya tanaatillee taatu ni garti. Garuu immoo waraana wajjin jiraate waraanuma kana tokko na godhu jiraa jaa malee itti dubbachuu hin dandeenye jechuudha. Saniifuu namoota kallattii jirtaniin deemaa barbaada. Ani akka kiyyatti ammoo inshaa Allah guyyaa 2 booda ta'uus 3 booda ta'uus bakka isin jirtan sanitti isiniifin dhufa inshaa Allah isin biraan dhufa jechuu barbaadeeti. Achi booda immoo halli jirtu goona waliin. Amma immoo teessanii na eeguu osoo hin ta'initti sii galeemi nama fudhattanii deemtanii bakka inni jiru barbaaduun dirqama keessanii jechuudha. Sii galeemi saniifuu ati ammoo bahar silaahuu bakka jirtutti sitti haa tolu hamtuu rabbi sirraa qabu gurbaan silaahuu maraata anaatu beeka itti dhiyeenyaan sanaa ta'u arge nama bishaanin soo baasa jee hammeenya gurbaa sanii taljii afaan innaa darbe taljii yeroo isin iyyuu barafa afaan innaa darbe jechuudha bishaanin soo baasa jee waan ajaa'ibaa ta'u hin dubbanne garuu waan kanallee yoo bishaan nama baasuun taljii afaan namaa kaa'u taate hogguusuu wayitu jira beekadhu sababa birraan itti afaan garagaleeni ani gadhiisuudhaaf keessa isaatii dhufte malee sila isaatii anuma adabuu fada waan ta'eef amma immoo anaan dhaatisuu jira jechuudha yoo niif hin haxooytuu manaan haxaawwatan sin goonee jee ani gara kiyyatti haxooytuu mitiiti waan feetu na goota garuu wal garraani ani si godhee fi ati na gootee waliif gatteenyati Hassan kajaamu jechuudha gurbaa ati ijaaruun agartuuti gaafa maanziraa sanfiraa lafa keessee ijaan akkana nu laalte nama taata ijaaruun qabdooti bal'aadha. Si galeemi ija maanziraadhaan namaan itti ilaaltu hin garteemi saniin quba lama keessa kaa'ee hiji si dhorku ta'a jechuudha. Wal garatatiyyaa dhiisi naa tashachuu baattee anummoo ni beeyta qophiin tiyyaa akkuma itti fuftetti jirti daawwattoota kiyya irraa hin fagoo jira malee yeroo inni taa'ee viidiyoo irraa buqana namoota shaahidaa viidiyoo tana akka agartaniif amma viidiyoo tana akka laaltanitti baharattiin isin darbaa baarakantti isin darbaa jedhanii fuudhanii godarra geessanii inni seenuu fi dinnaan dura fiinaan jechuu qabaniitu jiranii jechuu waan viidiyoo tana asirra agartan kanatti. Maaliif ta'uu danda'e? Maaliif ta'uu danda'e kun hundi? Hammeenyi kanaa kun maali? Dhugumatti hammeenyi kanaa kun maaliif barbaachisa? Ani Oromoo qulqulluudha. Abbaanis Oromoodha. Ani Oromoo Arsiiti. Oromoon Arsii aadaa fi safuu qabdi. Jee afaan sarraa beeku kun. Okay, aadaa fi safuu san yoo beektu. Akkana nama godhaa jetti aadaa fi safuun. Saniifuu biyya tana keessatti waa nuti jiraannee fi waa ati jiraattee amma immoo akkuma nuti dhuguma saniini biyya tana jibbinee sumaa fi fakkaattota akka keetiitiif daaraa isin goonee gadhiifnu nu godhaa jirtanii jechuudha. Saniifuu waan takka bahar kun tahee ni gootan ammaa garuu waan takka tahee wal argaan teenya gaafasi garuu an tanin jiru akkuma makiinarra keessa teessee afaaniini nu dhadhaadatu sanitti amma bakka ati teessee nu dhadhaatu sanu an akka kiyyatti hin beeku mee lafa nuti beenurra dhaqii nu dhadhaadhu wal agarraa si galemi saniifuu afaaniin babbak jechaan deemina kadhanatti dhiira taanaan hottu nuuf haxooytu mana keetii kan nu godhatu san nu godhi waati haxooytu mana keenyaa taatee fi waan nuti haxooytu mana keetii taane waliif laallaa jechuudha. Moo qaama sawwaa seete noo habiibi akkasii miti dubbiin si galeemi an akka kiyyatti ijuma tanaan haasi argu miidiyaarra viidiyoo isaa dhiise eeganii fi niyuu qabde eeganii fi niyuu weebu jiraatte viidiyoo irraa maruu maaliif barbaachise sababa dhalaa ta'e akkami viidiyoo dhiira irraa marta hin qaanfattu maallaqa san harkatti taane ta'uu durbaa kana okay maallaqa moo eega taate maallaqa san nuusii kanna nuusii kabalaati bahar deebisii fidmee nu bira maallaqa san nuusii kabalaati bahar video kottu nu bira akkuma birraa gaafanii fi mucaa kanaatu baara sidar guutee mayattee qat gootee fuutee mana kiyya fidde sanitti arrammoo maallaqa san nuusii kabala bahar fuulii fiti nu bira fiti maallaqa kee jaayiza ni hirkatta
Si galemi maallaqa dhala baafte dhiira gaafachuu jirta. Silaa sammuu qabaatteeti maallaqa keetuu dhalaadhaatti hin baaftu ture. Horummaa keeti malee. Nis horiidha. Horiidhaatitu horii isaa baase. Gaafa nama lakkaawwamte nu haa ta'u ittuma naatis godhattee akka yaaddisaniis geesse. Garuu wanni ati yaadu jirtu kun takkaansiisiif milkaa'uu jechuudha. Boonoti nama garree nama gowwaa akkanaa intis agarreetis hin beeknu. Si galeemi. Saniifuu Hassan dhaadannoo teessan irratti an deebisaa osoo hin goone amma immoo fiidiyoo ati kana gurbaa kana godhu jirtu namootu harka jechuudha. Ammallee dumaashii ta'a. Bakka inni jirtu sanitti naa quba qabaadhaa ani biran jiru jetti saniitiitu intala laati. Garaan uraaftee amma fiidiyoo tanaan sababa sanittiin waraabee jechuudha. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya asirratti wanni jechuu barbaade Fatiyaanii akkuma beektan Fatiyaa Toob akka isin biyya san jira akka bira naa dhaabbattanii amaanaadha jetteeti dubbachuu jirti jechuudha. Garuu an qaamaan achi hin jiru. Inshaa Allah an baaru maayeetiin guyyaa 2-3 booda achitti argamu ta'a jechuudha. Rabbi wal nu agarsiisu Hassan. Inshaa Allah Rabbi naafisi wal nu agarsiisu. Maallaqa feetaa hoottu nu bira mana keenya ni beekta. Fidi baar nu bira dhiirti karaadhaan namatti dhufnaa manguddummaadhaan namni lafaa kee namatti dubbachuus hin jiru jechuudha. Fidi nu bira siif kan nama maallaqa baar baafnaa jechuudha. Akka maatii isatti deebuutti. San ta'uu baatti wal gaggalaafata taati. Si galee wal galaafanna asirratti shakkii tokko kudini Fatiyaa asirratti dumaashi wanni siidhaan barbaadu nuti akkuma warra adanitti ni jirra borullee ni jirra. Atii fi ilmaan keetitti nagee isinitti haa ta'u ammoo inshaa Allah bahar ni baafna si biraanis ni geenya du'aayi qofaan nu bira dhaabbadhu inshaa Allah bahar atillee ni baata yoo rabbiin nuun fedhe. Hassan boollarran tana nu qote tana inshaa Allah sitti awwaaluudhaa teenya. Hordoftoota kiyya assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Bye bye.